Hablillaahi jamii'an walaa tafarraqu jeemi. Haada Rabbii bakkuma takkaa qabadhaa je. Akkasii mire haada Rabbii, haada Rabbii bakka takkaa qabadhaa jee, ammoo wal hin dhabina'aa je. Wal dhabuun firqaa amma Nabi Muhammadiin افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا فرقة واحدة. قالوا من هم يا رسول الله؟ قال الذين كانوا على ما كنت أنا وأصحابي عليه، كما في مسند أحمد. نعم ولا لا؟ نعم. نعم فتن قائد ومالي نمري. Akkasitti Rabbiin tokkummaan nu quba qaba. Akkasiimi diin Rabbii tokkuma qabadhaaye. Akkasiimi amma Shiicaan hin jiru. Shiicaan hin jiru. Ahbaashiin hin jiru. Marhaban marhaban. Khawaarijaan hin jiru. Muctazilaan hin jiru. Jahmiyyaan hin jiru. Waan adda addaatiin jira. Mee firqaa kanarraa isin haasa'a. Isinumaa beekuun isin yaadachiisa. Kasiimire. Aboo gamana siisaa kaasirraa bakka namni dhaga'utti achi gara kaabee achi siisaa. Haya, hammasuu kaanuma dhaggeeffadhaa moo maal taata? Oluma siqaa dhaggeeffadhaa. Walirra yaa'a. Akkaan jee. Ammaas nuti amma isin firaqa kanarraa higaabo isin amma ulamaanii barattootaan baanagaa sheekootiin baanu dhageessanii, nu hundi barattootaa miire yoo shee Adam taate malee, akkasiimi. Haya, nu firqaa kanarraa maaliin isiniin jaa? Nuti firqaa kanarraa maaliin je? من أهل السنة والجماعة؟ من أهل السنة والجماعة eenyu? Nuhi ni baddeebisa. من أهل السنة والجماعة؟ الذين تمسكوا الكتاب والسنة على فهم النبي وأصحابه. أنتم هكذا ولا لا؟ هاي. Sunnaa waan ta'e, arjumaa waan ta'e, kan achi. لا لا، الذين تمسكوا الكتاب والسنة على فهم النبي وأصحابه. Warra karaa nabii qabateemi kasiimi, warra Quraana hadiisa qabateemi, fahamaa nabii irrattiimi ifi sahaabaan rakka kasiimire, warra karaa warra Quraana hadiisa qabate, karaa Nabi Muhammad, fahamaa Nabi Muhammadii fi akka sahaabaan Quraana hadiisa irraa fahamtetti kasiimi. Isaan الرحمن على العرش استوى akkamitti irraa fahaman? استواء يليق بجلاله, ol ta'uu guddina isaatiin maluumi. Eehii tolchaa, eehiin barsoo gidda dubbiiti. Yoo dubbiin eehii yoo dhabe, lakki abi kan jerjerini eelaqa amma nin taa'aa fi biire isin caaluma ja'aadha dhageessani. Amma nuti ahlu sunna wal jamaa'aadha. Nuti ahlu sunna wal jamaa'aadha. الذين تمسكوا الكتاب والسنة على فهم النبي وأصحابه. دوب نبي في صحابان الرحمن على العرش استوى أكم فهمني؟ استواء يليق بجلاله. dhageesse maaliif istawaan jette ulamaan? Istawaan yoonii fi calaadhaan dabe higama العلو والارتفاع والاستقرار اللي نجعل كثير. An al-irtifaa wa su'uud wal istimraaru faa jedhan. Wanni ulamaan irraa fahamte fahamaan Nabi Muhammad kana laala. Istawlaa yoo jedhan ammoo haadhaa ziyaadatun fil Qur'aan wa ziyaadatu fil Qur'aani kufrun mahadun laala. Kufrii adii istawaa kana istawlaa yoo jedhe ragaan warra istawaa istawlaa jiru jecha afxal tokko. Afxaliin sun Nasaara. Afxalu Nasraanii jedhanii. Mee aqiidaa Islaamaa, aqiidaa ummata Islaamaa Nasaaraan nu beeka, Kiristaanaan nu beeka. Isaatii dukkan jee qad istawaa Bishrun alal Iraaqi min ghayri sayfi wa damin mihraaqi jedhe. Istawaan sunuu istawlaa moohe jechuudha. Duuba aqiidaa Islaamaa Qur'aanarraa fudhanna, hadiisarraa fudhanna, fahamaa nabiirraa fudhanna, sahaabaarraa fudhanna, jecha kiristaanaarraa fudhanna. Hin fudhanna. Amantii nuuf taha. Suniin jannanni ni kajeelama. Suniin fuula Rabbii dhaquun ni taha. Amma namni akkas jedhe astaghfirullah haa jedhu. Astaghfirullah. Tubnaa ila Allah. Astaghfirullah. Tubnaa ila Allah. Gaafattii Rabbiin guddaan warri Banii Israa'el hoggu jedhan. Hinxaa ogguunii fi jaallaan. Rabbiin ammoo hixxaa jaajeen bilaa nuunitti fidanii dikka jaan nuti irdaataa nuu kan nu barbaannaa jaanii nuuni jaan. Nuunii sanirraa Rabbal Aalamiinaan ni lole laal. Itti kafran isaan jechuudha. Waan Quraana keessa hin jirre Quraana ida'uun kufrummaami. Bar kufrummaa. Nuun namni idee fi laamii namni idee maal garaagarummaa qaba? Tokkuma ta'a. Allahu Akbar. Kanaafuu namni akkas jee harma keessa yoo jiraate astaghfirullah juu dabri bira. Laal. Nuti ahlu sunna wal jama'aa jenna. Ahlu sunna wal jama'aan warra Quraanaa hadiisa Akka Nabi Muhammad beekutti fahame jechu. Kasii mire Rabbiin fuula ni qaba. Aboo ni qaba ji. Allahu Akbar. Rabbiin fuulan qabu. Harkaan qabu. Dhageettiin qabu. Harkan qabu. Kan akkam. Kunoo laal. Laal. وكل صفة وردت في الكتاب والسنة لا بد أن نمرها كما جاءت من غير تكييف ولا تمثيل ولا تعطيل ولا تشبيه. لا لا akkuma dhufte dabarse dhageeysanii allamaanan dhageenye, allamaanan dhageenye. Ol ka'i, ijoolleedha saba wanya. Haya kunan ol ka'e isin gataa. Dhageessanii? Ogguunan ol ka'e isin gataa. Ammaas dhagaya. Ahlu sunna wal jamaa jenneeni dhageessanii ahlu sunna wal jamaa Nabi Muhammadiin akka jedhan alayhi salaatu wassalaam laa aqra fil islaami jedhan, yogga namni du'e waa qaluun, taaziyaadha jedhanii sharaa dhaabbachuun, guyyaa 3 hagooggatanii taa'uun nabii biraa ni jira. Taaziyaa nabii ni taa'anii, ta sahaabaa hoo ni taa'anii, sharaa hoo ni dhaabbatanii, dibicha hoo ni qalanii, gaala hoo silaa waa qaluun jiraatte wannummaan nabii faarra qaluudhaa fakkaatu ni jirti. Duba wanni gaafas diin hin ta'in har'a diin ni ta'a. Tanaas irraa if eeggattan gaa. Ahlu sunna wal jamaa yoo jettan laal. Akka jee diini jechuun. Al-istislaamu lillaahi bitawhiidi wal-inqiyaadu lahu bixaa'aati wal-khuluusu min ashirki wa ahlihimi. Istislaama jechuun bar Rabbii hoogganamu. Akkasuma hoggan Rabbii hoogganamu maali? Du'aaniis eena jalaa jaama. Jiruudhaanis, ta'aziyaadhaanis, moyluudhaanis, humayyuutiinuu Rabbii hoogganamuumi. Amma wanni gaafa duree nabii biraa diin hin tahin arra diini jechuun ni ta'a. Hin ta'uu bar. Eegaa yoonii fi takkitti ahlu sunna wal jamaa'aa yoo jenne, ahlu sunna wal jamaa'aan ka akkuma Quraana hadiisni juu bobba'anii galuumi. Quraanni ni dubbata. Hadiisni hoo wa kullu bid'atin dalaal hin jiru. Wa kullu dalaalatin fi naar hin jiru. Jalli wanni bid'aa jechuun baasaa madanaami. Bid'aan hasanaa ni qabdi. Waajiba ni qabdi. Sunnaa ni qabdi. Haaraam ni qabdi. Halaal ni qabdi. Jibbaa niyya waan jaan ni qabdi. Namni akkasi addaa qoodu hoo warra bid'aatii bara. Warra bid'aati. Arra warra akkasii siraa jiraatee hin fedhan. Maaliif as ka'ee inni isaa dubbatu qixxeetti hin hafini, warri akkasii yoo jiraate har'a ka dubbatu hin barbaada laal. Dhageessanii maaliif gaa dubbiin gaadirru laal amantiidha hoggaa jaan, amantiin mana dhiisuu ni ta'a. Kitaaba dhiisuu ni ta'a. Aayyoon naa beekaa ni ta'a. Abboon naa beekaa ni ta'a. Keessa ta'a qoma tahaanii waan qoma deemuu sinarraa as baasuu qabu. As baasuudha qaba laala. Dhageessanii suniifuu dhageessanii nuti ahlu sunna wal jamaa'aa yoo jenne, ahlu sunna wal jamaa'aa baaba imaanaatiin maal jedhan? Qawlun billisaani wa tasdiiqun bilqalbi wa amalun biljawaarihi yazdaadu bixaa'ati wa yanqusu bilmaasiyaan jaani. Akkas jaani mee bakka takkaa sagalee takkaan jaa. Lakki eehiibi maa hiya al-iimaanu? Maa hiya al-iimaanu? Qawluun billisaaniin jawaaba godhaa kaabu. Allah waa harkee laaqanni gara kanaa isin qisaasa laal. Laal qawluun billisaani wa tasdiiquun bilqalbi wa amaluun biljawaarihi yazdaadu bittaa'ati wa yanqusu bilmaasiya. Mee firqaarraa tatara kan laftu eenyu? Hin jirtu. Allahu akbar. Allahu akbar. Jahamiyyaa faa. Mee akkalaal iimaana jechuun waa sadii. Mu'tazilaa faa. Iimaana jechuun waa sadii. Sadeen waan arrabaan ja'an, waan qalbiidhaan yaadan, waan qaamaan dalagan. Yoo tolan ammoo iimaanni ni ida'ama. Yommoo hoo hammaatanoo badii dalagan ni irrataa miire. Sun eenyu akkas ja'a? Ahlu sunna wal jamaa ja'a. Bargaa namni amantii isaan beekne dhalachuudhaani malee, dhalatu guddatu ni malee, guddatu immoo nama jee dubbatu ni malee. Isin kun hundi barattootaa miire, duuba akkamittiin isin qabsiisa jechuu qabdanii. Akkasiimi amma laal ahlu sunna wal jamaan akkas jetti. Amma uummanni mu'tazilaa akka jedhan, laal mu'tazilaan akka jettu, takkaahu immoo ashaa'iratal mahdiin akka jettu, qawlun billisaani wa tasdiiqun bilqalbi duuna al'amali jedhan. Dalagaan malatti iimaanni tahaa jedhan. Akkas ni jenna. Salaataan malatti iimaanni ni ta'a. Salaata Rabbiin iimaanattuu hin yaamne. Wamaa kaana Allaahu liyudii'a iimaanakum hin jenne. Salaatakum bi beeytil maqdasii mire gasii mire. Duuba nuti ahlusunna wal jamaa yoo jettan, bakka itti mu'tazilaa khallaftan, bakka jaamiyyaatti khallaftan, bakka ashaa'iraatti khallaftan himuun qabdani. Ashaa'iraan lamaa meeqa? Afur immoo isiin ashaa'iratul alaal ashaa'iratul mahdii fi karraamiyyaa fi ashaa'iratul fuqahaa'ii fi takka ashaa'iratul jahmiyya, takka immoo ashaa'iratul mahdi, takka ashaa'iratul fuqahaa'ii, takka karraamii jedhaniin. Eeggaa gargariin isinii baasa. Ashaa'ira laal jahmiyyaa hoggaanii fi jedhan jahmiyyaan. Iimaanni siidha, iimaanni bakkuma takkaa laa yatajazza'u jedhan. Dalagaanis iimaanan seentu jedhan. Iimaanni laa yatajazza'u jedhan. Yoo jiraate numa jiraata, yoo bahees numa baha jedhan. Dhageessanii? Ashaa'iratul Mahdiin akka jettu, iimaanni jechaa fi qalbiidha. Dalagaan ammoo inumaa hun barbaachisu jetti. Ashaa'iratal Mahdii jedhaniin. Ashaa'iratal Fuqahaa'iin ulamaa teenyaa beeka. Akkam jedhan? Al-iimaanu qawlun bilisaani wa tasdiiqun bilqalbi wal amalu maxluubun likamaalil iimaani jedhan. Dhageessee? Iimaana namaa guutaa jedhan. Hamma si hamitti wal dhabne nuti kam jenna? Dalagaan juzun min al iimaan hin jennu. Way waa arkee ani nama na jalaa eejuu isin arku. Dalagaan nuti maali jenna yoo gaa ahlu sunna wal jamaa taatan? Dalagaan juzun minu moo shartii iimaanaati moo waan iimaanni guutamuuni moo maal jettan? Juzun minu jenna. Yoo irraa hir'ate ni hir'ate jenna. Yoo guutame immoo ni guutama jenna. Isaan akka jenna shaa'iratul fuqahaa'iin, qawlun bilisaanii wa tasdiiqun bilqalbii wal amalu maxluubun likamaali iimaani jedhan. Iimaana kammalaa jedhan. Kasii miire waluma bira jirti laa jarri lamaan. Kasii miire karraamiin akka jettu immoo, karraamiyyaan isiin iimaana jechuun hiikama al-i'tiqaadu bil-qalbi duuna al-amali wal qawli jedhan. Wal Fir'auna faan, Ibliisiin faan, indahum isaan biratti mu'mina iimaanni isaa guutuudhaati. Dhageessanii? Dhageessanii? Laal bargaa namni dammaquu gaarii. Gaaf tokko abbaan ijoollee qabee madarasaa geesse. Hoggaasi duuba mucaan qaraatii keessa ture. Kana abbaan dhufee bar barattoota wajjiniin mucaa isaa yaaman barsiisota wajji. Mee mucaa kiyya kana waan bareen laala. Mee waan inni bare nagarsiisaa jeen. Yaaboo jeen jaaniin, mee nabiyyoota irraa tokko maqaa dhawi jedhaniin. Fir'auna faadha kaa'i jeen. Abbaan ilkarra daranii alayhi salaatu wassalaamu jeen. Laal jechuun ka laal amantiin tuni amantiin waan jabdu, amantiin waan barbaachisaati. Amantiin kaa waan jannataan kajeelluumi, waan dhalanneefiimi, maqaatti baafanneemi, jannataan kajeelluumi, wallaaluurree ni ta'a. Amma isin wallaalaa jirtan ka. Haaya, khawaarijaan hoo maal jetti iimaanaan? Iimaanaan maal jetti ilmaan koo? Allah waa harkee ani laati, Allah waa harkee maal jettame? Khawaarijaan maal jetti iimaanaan? Akka jettu akkuma keenya kana jedhaniiti, al-iimaanu qawlun billisaani wa tasdiiqun bilqalbi wa amalun biljawaalihi wa laa yazdaadu bittaa'a wa laa yanqusu bilmaasiyaa jedhan. Lal iimaanni giq eege jee taa'e maasiyaa dalageef hin hir'atu. Laki lal xaa'aa dalageef hin ida'amu, maasiyaa dalagummoo ni badaa jedhan. Namni ka'ee dilii gurguddoo yoo dalage maal jedhan isaan? Kafre jedhan, amantii irraa bahe jedhan. Laal ammoo qawluun billisaanuma wa tasdiiquun bilqalbuma wa amaluun biljawaarihidha. Ammaas inni juzii takkaa hin jazza'amu jedhan. Humna takka yoo dilii dalagan kafran jedhan. Akkana hin jedhaniire? Duuba mee maal wal dhabne? Ahlusunnaan namni dilii dalagee dilii shirkii tahin, dilii maas diduun tahin, hin naman kafarsiiftu jedha Ahlusunnaan. Maal jettan? Dilii yoo dalaganii kafra, amantii irraa baha. Nuti immoo ka jennu diliin yoo halaal godhate malee naman kafarsiiftu. Kasiimi yoo halaal godhate malee naman kafarsiiftu. Isaan akkas jedhan. Duuba isaanuma sunillee firraan beeynu kaan. Akkasiimiire Mu'tazilaan akka jettu, faa'ilul kabiirati. في منزلة بين منزلتين، أي بين الإيمان والكفر، وهو الفسوق. Jedhan namni kee dilii gurguddoo yoo dalage duniyaa keessatti faasiqa jaama jedhan, akhiratti immoo خالد مخلد في النار jedhan. Amma mee kawaarijaanii fi isiin garaagarummaan maali? Meenaadhaaf amma higaama amma nuufi Muutazilaan akka jettu narraa maachiin ta'isine ta'uu akki isiin jettu namni dilii gurguddoo yoo dalage duniyaatti faasiqa, akhiratti kaafiraa, ibiddarraan bahuu jedhe. Mee kawaarijaan maal garaagarummaa qaban? Garaagarummaa maal qaban? Karaa kanaas as ilaalaa. Hayyee, laalee. Karaa kanaas as ilaalaa. Afi haya, maal jette isiin? Wanni garaagarummaan isaanii akhira kaafira malee duniyaa faasiqaa jette. Isaan lamaan hambasi wal dhaban malee tokkuma. Akkasii miire laal. Haya, ammaasi dhageessani aboo maan dhiifne isin firqaa adda addaatii jira. Higaamo Shiicaan hin jirtu? Eeysa jirti? Eeysa jirti? Shiicaan eeysa jirti? Hin jirti. Yamanii mi biyyuma teenya irraa haasaawi ni jirti. Biyya teenya eeysa jirti? Harar keeysa jirti. Sirraa sirreessan malee gattaa'e. Laalamo dhageessani, Shi'aan wanni isiin jettu, Shi'aan firqaan akka Shi'aadhaa faasiqaa ta akka Shi'aadhaa kaafiraa hin jirtu. Beeka akka jettu isiin Quraanni kun فيه زيادة ونقص jettu. Quraanni tirfiin ni qaba, irruminaas ni qabaa jedhan. Kunoo Aliyyi faan dubbatuu jedhan. Ammaas Shi'aa hoggaaniifi jedhan Ahbaashiidhaan takkaa. Beekaa, Rabbi bashoo isii haa godhu, Rabbi bashoo haa godhu, Rabbi bashoo haa godhu. Akkuma jirtu bakka jirtu bashoo haa godhu. Nama yaada akkasii yaadu kaa, namni yaada akkasii yaadu inni bashoorra waan jiru beekaa. Amma bashoon higaamo takka ijji yoo ija bashoo nama taate karatti hin deebitu bar. Ijji bashoo hantuuta malee ni garti? Hin gartu bar. Isiinis kilaafuma Quraana hadiisaa malee waan biraan gartu. Ijaaf bashoo ta'e. Alla yaa Rabbi, ija bashoo nun godhin, abaashuma faa bashoo godhi malee. Isiin akka jettu إن عندنا كتابا يفوق مصحفكم بثلاث مرات jetti. Nu kitaaba qabnaa kaafii kajan tokko jedhan. Quraana isin harkaa qabdan kana harka sadii ka caalu jedhan. الله أكبر. Dubbiin isin hin aarsitu? Kitaabni nuti qabnu kan imaamni keenya kaaye Quraana Rabbiin buuse kana harka sadii caala jedhan. Ka akkasii qabna, kaafii jedhanii maqaa baasan. Isaan ammaas يفترقون على ثلاث فرق, bakka sadiitti addaa bahan. Ni dhageessani? Firqaa sadiitti addaa bahan. Takka firqaa haqiiqiyyaa jedhaniin, الذين نصروا علي بن أبي طالب, warri Ali ibn Abi Xaalib nasare, tumseef, wajji qabsoo godhuu baatu firqaa haqiiqiyyaa jedhaniin. Amma nuti Aliyyiif jammaatumaami, Abi Bakrii jammaataami, Umar faa hoo, Usmaan faa hoo, Aliyyi faa hoo, firqaa haqiiqiyyaa jedhaniin. Takka immoo firqaa tafdiiliyyaa jedhaniin, الذين يفضلون علي بن أبي طالب على جميع الصحابة من غير تكفير واحد منهم. لا صحابة خنين كفرسيفني، علي caalaa warra akka wanni faa. Abul Aswad iddoo Aliyyii fa'a. Laal laal. Aliyyiin sahabaa caalaa warri jiru. Higaabo kan ammoo sahabaa sin kabarsiifne. Tafdiiliyyaa jedhaniin ni qabattanii? Qalbii ni qabdanii? Meeqaan isinii hime? Lamaan maali? Haqiiqiyyaa fi tafdiiliyya. Akkasiimi haqiiqiyyaan numa kana. Tafdiiliyyaan Aliyyi malee Aliyyiin sahabaa caala kaju. Sadaffaan ammoo hiigaabo tabri'iyyaa jedhaniin. الذين تبرؤوا من جميع الصحابة إلا علي بن أبي طالب وقليل من الصحابة. Laal. Takka tan ammoo sahabaa hundarraa qulqullooytu. Ali ibn Abi Xaalib malee irraa qulqullaawan. Sadiimi afraffaan ammoo الذين يعتقدون في علي بن أبي طالب ما يعتقده النصارى في عيسى بن مريم من الألوهية. Laala. Warra Aliyyummaan kunuu Rabbii iju laala. Dhageessanii? Egasii miire amma Ahbaashiin tuni shii'uma tana jedhaniin jechuudha. Amma isiin akka jettu Ahbaashii yoo balaan takka buute, rakkoon takka yoo niifi dhufte, higamoo nama akkaan jaalattan yaammadhaa jetti. Yaa Rasuulallaahii faa ja'a hattaa maa jaartii hun taane haa namuma akkaan jaalattan yaammadhaa obbaasuma dhintanii jetti. Nama sanii diin nu beeka. Nama sun jala yaana. Ambarma keessa ni jira. Yoo jiraate ni kaafnaaf hin jaabar. Ilaal akkasii jira laala. Shi'aa oggoo jedhan Ahbaashi, Ahbaashiin eessa laal? Ahbaashii jechuun imaama waan tanaatiitu warra biyya tanaati. Kasii mire sunirra faantoo dhaabbatanii dhufan malee hiigaa moo Ahbaashiinii fi Shi'aan tokkuma. Isin duraa wal hin fakkaatin. Isaan amma mooluunni faan diinii jedhan. Tawassulli faanis diinii jedhan. Qabrii qubbii wadwaduunis diinii jedhan. Hadraa jedhanii ziyaaruunis diinii jedhan. Kun immoo akka yaada keessanii edoo kitaaban qara'in diin isinin ni fakkaata? Eessaaf isinitti hin fakkaanne? Aqlummaan saliimaan tunuu laal. Aqliin eessa galti? Qomaami? Surriinoo? Mataami? Jarri lamaanummaan kunuu waan akka malee hin qeebalan. Tan weelkaa duraan guutame yoo taate malee waan akka malee hin qeebalan. Kasiimi mooluuda yogga jedhan eega nabiin deeme booda bara 400 faa waqiila bara 700 faa dhufe. Warri bara 700 duratti wanni diin hin ta'in har'a diinni ta'a. Hin ta'uu bari mala nyaataati malee. Kanatti illee hin dammayxan kaa isin. Itti dammaquu hin qabnu. Maraban ammas dabri hiigamo namni isa baase nama tokko biyya Masirii ta'a mootiidha. Malikul Muzaffar jedhanii. Nasaaraa ummata Amaaraa kanaa wajjin nutis mooluuda goona je'eeti isaanuu Iisaa mooluuda isaanii kabajan je'ee baase inniniis. Wanni ilmi namaa tokko baase namni wanni ulamaallee kan hin ta'in higaamo wanni achi gaa nabii biraa asin jeedin arra diini jechuun ni ta'a? Hin ta'u kaa. Taaziyaan tunis aadaa eenyutire? Aaduma Amaaraa fi Oromooti. Kasii mire duba aadaan Oromoo Amaaraa diinnuuf taati? Rabbi duraan dhaquu ni taati? Ammoo aadaan naman kabarsiiftuu beeka. Laal aadaa yoonii fi badala diin bakka diin yoo buusan malee dhageessanii bakka diin yoo buufatanii tanumaa diin yoo jedhan malee naman kabarsiiftu. Laakiin ammoo aadaan tun biduma isin obboleettuma bid'aati. Namichi bid'aa yoo dalage diin irraa firii takka baaseetuma jira. Bakka diinii baasee sun bid'aa kaayyate. Isan maal haa ta'u ree? Gara kufrummaan namaan deemti jechuudha. Kasii mire tanaafuu gaa isin biyya ulamaan keessa turte dila kana isin keessa taa'anii waan bid'aatii fi waan mukaffirootaa addaa beekuu qabdan. Hin qabdanii ree? Rabbi nu haa nasaru. Rabbi nu haa nasaru. Ammaan firqaan hodduudhaan jira. Firqaan adda addaa hodduudhaan jira. Musaydee yaaniin jirtu. Musaydee yaaniin jirtu. Ta akka biraati. Jammaata kitilii jaaniin. Takkaahuu jammaata distii jaaniin. Suufuidha isiin gaa suufumaa beeka. Laal isiin wanni nassaruu deemtu suufummaa nassaruu deemtu. Dhageessanii suufumma nassarti. Maal jetti? Higaaboo xariiqaa afur qabdi isiin. Tokko jashtiyyaa jaaniin. Tokko naqashbandiyyaa jaaniin. Tokko saharuudiyyaa jaaniin. Tokko qaadiriyyaa jaaniin. Karaa afran kana qabdi isiin suufiyyoota firraa eega. Dhageessanii? Isiin har'aas boruus isiin suufiyyoota. Suufummaa gagabbisuuf deemti. Dhageessanii? Suufummaa gagabbisuuf deemti. Kanaafuu firraa eeguu qabdan sheekaan salaama. Dhageessanii? Maasha Allah. Gurra Rabbi isinii haa kannu. Gurra dur Rabbiin isinii kanne. Kanuma qalbi qabu haa godhuu maleedha. Akkasitti ilaal. Isiinis aboo uska. Isiinis akka barbaaddu aboo akkanattu isin hin dhageessisuumi. Isiinuu akki barbaaddu ummata bal'aa kana suufii godhuu barbaaddi. Dhageessanii? Dhageessu? Laal kabiirri qarxaasaatiis biyya bira gattaa'eetuma joolleen qarxaasa malee hin guddattuu itti gad naqa taha. Itti gad hin naqu. Kan wadaaddoo zaarii godhuus ummata bal'aa bira gattaa'eetuma boonurraa usaa haasamaa. Sakkam ta'uu feeta. Ni dhageenyaa jaan. An ammuma na dhagayu kanaafiin himalaa. Aboon ni dhageessan ni dhageessani. Laal. Dhageessani. Tamaaliin himu jira. Laal isa amma. Aboo maanan dhageenye. Aboo akkaan jee. Akkaan jee. Isin amma ahlu wal jamaa isin jettanii eenyu itti isin yaame. Mee quraanni ahlu sunna wal jamaa jee. Allah waa arkee ani. Teessuma jeelaati. Waa gartee wallahi. Hiiga. Akkana. Wa'tasimu bihablillahi jamii'an illee manuma kana akkanna. Nabi Muhammadiitu akka jee. Manum yaa Rasuulallahi jennaan alladhiina kaanuu alaa maa kuntu ana wa asaabii alayhi jee. Garii riwaayaatti humul jamaa'a jee jechuudha. Dhageessan. Kulliin firqaadhaa tan maqaa baafattu. Alla silaa wahiin isin yaadachiisaa nan dhageessan. Kulliin firqaa tan maqaa baafattu. Edoo Rabbiin Islaaman nu yaamu kasiimi. Edoo Nabiin Ahlu Sunna wal Jamaa'an nu yaamu. Kulliin firqaa maqaa baafattu waanuma baafattuun qabdi beeytani. Mormatti nyaattu baafachuu deemti. Inumaa firqaa ta'anii maqaa baafachuun bida'aami. Aboo ijoollee deebii. Dhageessanii. Laal maaliifi eehiifi marabbaa kanaa maanan gammachiisa. Haayoo kana gammachiisan taatan firqaan hin jiru. Firqaan adda addaa hin jiru. Maqaan baafatu. Maaliif maqaa baafatu? Firqaan baqalaal firqaa ta'u Rabbiin wa'tasimuu bihablillaahi jamii'aa ja'anii waliin dhabinaan jiru. Achi booda akkasii miire firqaa Rabbiin quba qaba. Isaa achi baafatu jira laa. Ammoo ni taatiidha himi. Higa ammoo. Rabbiin ni jaalate. Ummanni Yahudaa bakka 70 meeqa? Saakka. Amma Nasaaraanoo? Ummanni Muhammadoo? Haya, hundee isaa taha je. Hunda seena je. Takaa'uu keessa waara je. Wa illaa ammoo hamma dilaawuti qixaaxameef baha ja'ami. Takka malee hin jenne. Takkittiinoo warra karaa nabii sahaabaadhaa kaarrarra jiru kana qabate jee. Qabatanii ammarra jirtanii intala kan duuni taabiyaatii tuuni isaa qalbii tuuni imaanatii tuudhaanii taabiyaatii tuudhaanii dhiichitee tuudhaanii dhiichitee tuudhaanii sana kijibdammoo isinuma Hin sodaatin. Ogumaa irra jiru. Rabbi haa rahmatu. Rabbi haa rahmatu. Amiin. Aalim akkasii Rabbi bakka nu haa Amiin. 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 Bilisummaa kanaaf Rabbi haa cimsu. Amiin. Haa cimsu. Amiin. Rabbi haa cimsu. Amiin. Ajeelloo amiin hin jettu. Amiin. Haa, shakkii jira. Amiin. Rabbi bakkaan haa gahu. Amiin. Rabbi bakkaan haa gahu. Amiin. Lammaa Rabbi haa ti'u. Amiin. Abiyyi Rabbi haa ti'u. Amiin. Suleymaanii Rabbi haa ti'u. Amiin. Akka isaaniitii Rabbi haa ti'u. Amiin. Darajaa gaarii arganne. Amiin. Diiniifis ni tolan. Amiin. Duniyaafis ni tolan. Amiin. Oromoofis ni tolan. Amiin. Sabaa sablammootaa ni tolan. Amiin. Namam tolleef hin qaban. Amiin. Oromoon duraanuu hayyu. Amiin. Garaadha bal'atti. Amiin. Arba. Amiin. Namuutiif tolti. Amiin. Kanayyuu fi qabdi. Amiin. Sabaa sablammoota fi qabdi. Amiin. Maalayyaa hogguunii fi bilisummaa argatte hoo. Gaaluma akkaan cobe ha. Nama elmachuu beekanitti. Elmatanii fi hin qabbaneessanitti. Wanni akka isaanii ni jira. Hin elmannu. Ifin hin qabbaneessinu. Duban jabeessinu. Akkami jabeessuu jiraanname? Akkanuma cinaa dhaabbanna moo maaliin cinaa dhaabbanna? Mee maaliin cinaa dhaabbanna? Ahoy. Ammoo laal, mootummaa ni jabeeffanna namni jiru. Dhageessani, namni mootummaan Oromoon gammachiifne ni jira. Ta Oromoon moo ta sabaa sablammootaati? Ta Itoophiyaa guutuun moo ta Oromooti? Ta Itoophiyaa guutuuti. Duuba ni jabeessina yoo jenne akkanuma kaanee hidhachuudhaa bara. Akkanuma kaanee ni hidhanna. Ni hidhanna. Meeshaa ni hidhanna. Laal, gariin sodaafitti hin jiru. Laal, laal. Dhaga'i. Yoo lolan malee higa hin lollahamanii beeka. Higa moo yoo kolkaa ol fudhatan malee bakka dhiiraarraan dubbatamanii beeka. Amma irraa hammi kuni bilaashin dhufe, akkamin dhufe? Namni dhumeeti. Higa moo namni itti wareegamee dirquman micciiranii harkaa fuudhaniimi. Lolan malee dha lollahamanii bakka harkataniire. Ni hidhanna. Isin hundi ni hidhattani. Mee sagalee takkaan. Lama Rabbiiti. Lama Rabbiiti. Harki hammanuma. Kan biraa ta'a. Wakka laala akkaan jee. Dhageessanii. Laal, bilisummaan teenya, dhageessanii, bilisummaa diin. Hin dhageessanii? Bilisummaa diin. Diiniin hirkanneemi. Du'aayin hirkannee bar. Wareegamaan hirkannee bar. Rabbi nu harkaan baasin. Abbu torbatti. 70 70tti. 70 mi hamma jirrutti. Rabbi nu harkaan baasin. Ummanni keenya hammam daga gabroome? Eessarraa kaaftee 150. Aboo, waanuma namni juujiina, namni keenya Gondar qabachuurraa qabe kaa'ee bara 188 gabroomala. A'aatu. Waan Allahu Akbar illee itti ja'aniimi najjinaa waan ja'anii dhageessanii waan akkasii nu deebisuurraa najjinaa yaa Rabbi. Ala yaa Rabbi, nuti hin deebisin. Yaa Rabbi, nuti hin deebisin. Ni dandeessaa, nuti hin deebisin. Aduwwii Islaamaa, aduwwii diin, Rabbi dhabama haa godhu. Rabbi dhabama haa godhu. Akka fedheen karaarraa haa mayu. Akka fedheen karaarraa haa mayu. Yoo qajeele, Rabbi haa qajeelu. Yoo hin gara hama, Rabbi isa haa gayu. Dhaabbatu muka, Rabbi isa haa godhu. Taa'ullee dhagaa, Rabbi isa haa godhu. Ciisullee meeytaa, Rabbi haa godhu. Dhabama Rabbi isa haa godhu. Aamiina, aamiin, aamiina, aamiin. Turjumaan qabadhu. Dhageessani. Sheekha, Rabbi haa araaramu. Sheekha, Rabbi haa araaramu. Ulamaan aduu guyyaati. Ulamaan aduu guyyaati. Dawaa qaamaati. Warra dawaa qaamaa dhabe Rabbi nu godhin. Warra aduun itti seente Rabbi nu godhin. Sheekha Rabbi olaa fuchi. Saddeettan jannataadhaa Rabbi haa qoodu. Akka yaa'u kun ulamaa isaati. Warra inni barsiise Rabbi jannata haa qoodu. Badiisaa Rabbi irra haa dabru. Ammallee aanaa aantisaallee Rabbi samrii haa kennu. Wanni niin isiniin jiru. Amma namni tokko ni dubbata, ni dadhaba. Dhageessanii, sangaan tokko dheedee kaachitaan fixu jedhanii miire gizeenis amma jammaanni nu gotamaa jira. Ulamaan adda addaatis ni jirti. Dhageessanii, wanni niin cimsee isin hubachiisu. Firqaa firraa eega. Firqaa takka tan jettu ni dhageessanii. فلنتعامل فيما اتفقنا عليه ولنعتذر فيما اختلفنا عليه تيتو. Hin dhageenye isimmoo waan dhageessanuu waan qabdan gaa. فلنتعامل Allah. Yaa Rabbi, rakkataa rakkoo baasi. Yaa Rabbi, rakkataa rakkoo baasi. Yaa Rabbi, rakkataa rakkoo baasi. Ka hidhaa jiruu hidhaa baasi. Ni dandeessaa, ka hidhaa hidhaa baasi. Ka hidhaa ni dandeessaa, hidhaa baasi. Yaa Rabbi, rakkataa harka namaa jiru harka namaatii baasi. Yaa Rabbi, nama ilmoo rakkatellee Rabbi ilmoo haa kennu. Dibal dibal Rabbi haa ida'u. Lakku lakkullee haa ida'u. Har'a lafa jiraachuu baattu amata Rabbi haa kennu. Rabbi ilmoo sunu haa kennu. Ilmoo feeydaa qabdu. Ilmaan feeydaa qabdu yoo ta'an. Amma ummanni kun ummata ulamaa tokko, ummata diin tokko, ummata hayyuu tokko, ummata beekaa tokko, ummata gaarii tokko waan jibbaniif ni qabani. Waan jibbaniif ni qabani. Anilleen Oromoon hin seenaa Oromummaaf hin ji'u. Ani fi xiyyaa soodaanii. Oromoo keessatti hin dhaladhe. Oromoo keessatti hin hammana ga'e. Haqa qabdi jechuuf hin ja'a. Dhageessanii? Haqa qabdiif hin ja'a. Waan jibbaniif takka ni qaba. Hin qabu bara. Rabbi nu haa dammaysu. Rabbi nu haa beeksisu. Addunyaan bilaa laal. Jaalalti keenya Nabiin alayhi salaatu wassalaam لا يؤمن أحدكم حتى يكون حتى لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Hissi gootanii yoo afaan na keessan maal taate? Dhageessanii, hamma obboleessi wal jaalatee waan ifin jaalatu obboleessaan jaalatutti imaanni guutu hin guutamu jedha. Ammoo bilisummaa Oromoo tanan gammanne? Mee namni gammade harka baasa. Kan hin gammadinoo? Kunoo anuu hin baase. Dhageessanii, laal laal, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Rabbi isinirraa haa qeebalu. Oromoo jaalachuun uuda keessi malee kasaaraan qabdu. Warra wal jaalatu nu haa godhu. Nuti wajji dhalan sabaa sablammoota malee Oromoon if hin dandeessu. If dandeessi? If hin dandeessu. Deejalloon ka'anii rifanii qullaa sii hojii darban deejalloo jaanii waan takka jedhan, buufii faa hojii hoommoo deejalloo takka jedhan. Nuti sabaa sablammoota wajjin namaa bara. Yoo sabaa sablammoota wajjin ta'in namummaan qabdu. Aboo dhiisa. Haya, akkasi gaa obboleeyyan kiyya, akkasitti ilaal, wanni niin jalaa gubbaa muree akka hin filletti isin garsiisu. Egaa sun maal ta'a? Waa sadii jabeeffachuu keessan. Rabbii, Nabii, amantii. Rabbii, Nabii, amantii mee ja'a. Itti deebi'aa. Itti. Itti deebi'aa. Itti deebi'aa. Itti deebi'aa. Amma Rabbi ni beeyna. Maaliin beeyna? Uumaan isaa nu kana. Nu kanaan beeyna. Waan nyaanne nurraa baasuun beeyna. Kan hin jirre fiduun beeyna. Kan jiru dhabamsiisuun beeyna. Aana aantii dhabaan beeyna. Tokko nama fakkaachuu dhabuun beeyna. Nyaachuu dhabuun beeyna. Rafuu dhabuudhaan beeyna. Gaafa sun eegalamee qabaachuu dhabuun beeyna. Bakka itti dhaabbatu hin qabuudhaan beeyna. Kellaa isin ulamuma teessuu hiika. Akkasiini haala Nabi Muhammad yoo maaliin beeynaa maalummaa isaa beeyna. Laakiin warri isaanii maal ta'a? Qureeshuma irraa as qabannaa? Haa taatu haya. Haya amantiin teenya yoo maal taati? Amantiin laatii maal taati? Maali laatii islaaminaan? Sagalee takkaan mee afaan Oromootiin ja'a. Afaan Oromootiin mee sagalee takkaan ja'a. Hoolaa biddeen haya. Ergasuu kanamatti irra gammaddan fakkaatan ta'a. Laallaan Rabbii hoogganamuudha. Toohida isaa baratu. Qaalii Rabbii godhu. Shirkii ofirraa dhiisu. Warra shirkii irraa qulqullaa'uudha. Mee akkas ja'a. Allah yaa jammaa ta'u eegee Rabbii hoogganamuu dhabu jee Rabbii hoogganamtanii mayse Rabbii hoogganamtanii du'aa awwaaluunis jiraataa wajji jiraachuunis taabiyaa dhiisuunis quraana dhiisuunis mooluuda dhiisuunis wadaaddoo dhiisuunis daarii jechuun hin deema daarii dhiisuunis saala hoo bakka hin seenaa hoo kunoo kunuun mataa jee hin jiru bara hin jiru rakkoo wayii irra haa'ee rakkeenye duuba namni amma har'aan tana faala dhaqu gaafa amanuu ta'a. Wallahi waan ajaa'ibaa. Mee gaafa maa amanu yaa akhi. Mee numa keessaa haasaa. Lakki lakki mee haanuma taa'u. Amma waa ganaatti hin deebu. Mee tubnaa ilallaa ja'a. Astaghfirullah ja'a. Sheekni ga'ee dhaabi ja'a dhagaya. Haya eebee amma nama kan geedhaniif. Ee tokko ja'a dhageessanii. Haya sheekni maal dhaabnaa miti. Si malee haadha nam tokko hin seenin uja. Isinis akkas jettani? Yoon Sheekh Usmaan isinii fide hoo? Ni ta'a. Hamma narraa bu'eetiin isinii fida. Akkasiimi? Duuba laal. Haya. Akkasi Rabbii hoogganamneemi? Toohida hoo qabannee? Toohida jechuun Rabbii wajji ha dalagu hin jiru jechuudha. Rabbi malee ka geebaranii gabbaran hin jiru jechu. Wanni Rabbiin if hin je'ees dhugaadha jechuudha. Akkasiimi? Mee toohida jechuun akkam jechu? Rabbi malee ka geebaranii gabbaran hin jiru. Akkasi? Rabbi wajjin ka dalagu hoo? Wanni Rabbiin if hin je'e jechuun hoo? Dhugaami? Rabbi wajji ka dalagu hin jiru. Maaliif? Budalaa afaa jedhanii hin jiru. Nuqabaa afaa jedhanii hin jiru. Gawsii faa jedhanii hin jiru. Qutbii faa jedhanii hin jiru. Olyaan 44 wajjin dalagu. Akkas jiru hoo. Kijibaa siini kafree silaama. Kasiimi qaalii Rabbii hoo goonee qaalii jaartii dhiifnee ta Rabbii goonee ta gosaa lammii dhiifnee ta mootummaa dhiifnee ta Rabbii goone aboonatti hin kijibinaa. Goone abooni goona faa ja'a malee eenatti isin kijibina. Haya marhaban. Shirkii firraa dhiifne, shirkii firraa dhiifne. Maali gaa shirkiin? Rabbi cinaa waa geebaru muka faamo, dhagaa faamo, nama faamo, jinnii faamo, qabrii faamo, qubbii moo? Aboo qabrii qubbiin tun dhiisuun mataati. Isin amma dhiiftanii qabriin dhayta, qubbiin dhayta, mukan gabbarta, hujubaas hin dhayta. Allahu akbar. Rabbi isin haa aflaase. Haya tokko tokko hadhaku hin jiru. Kunoo kunuuni dhaqeemi. Irraa qulqullooyte? A'aa, irraa qulqullooyte. Kunoo haqa kuni jira. Akkaan jee waan sadeen kanaan jala muree gubbaa muree waan sheekni na dhaame takkaan isinii hima. Kaffaaraadha wanni jedhan. Dhageessanii? Kaffaaraa nama badii balleessaa dalage irraa kaffaaraa baasan. Sheekni qulqulli waan kaffaaraa irraa baasan ni qaba. Shuumoo wayii affeeltanii, shuuroos wayii affeeltanii, wayyaa qabda duraanuu ni beektanii, ummata wayyaati. Dibichaas wayii qaltanii, dibicha irra qaluun hin jiru laa. Laa akla fil islaami yogga jedhan hujuma irratti takkaahuu du'a haaree irra waa qaluu warri bassaruun ni jira. Dhageessanii? Nogguu namni du'e waa qaluun hin jiru. Dhageessanii? Taaziya jedhanii sharaa dhaabbachuun hin jiru. Shuumoo kaffaara jedhanii shuumoo affeeluun hin jiru. Yoo dur dhaga'uu baattanii gurra calawu. Akkasiimi akka biraatittis biyya ulamaati isinii. Kunoo ulamaan isin keessa dulloomteeti. Higamoo sheekni biyya tanaa sheekaa kuni kunoo isinirraa baratee jira. Arma baratanii. Kasiimire achi as kaalee uummanni jijjiirama numan qabanii. Suniifuu laal bakka faalaa hoo faala yogga jedhan Nabi Muhammadiin akka jedhan man ataa kaahinan aw arraafan fasaddaqahu faqad kafara bimaa unzila alaa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Namni faaldhooytuu dhaqe, bakka himteedhaa ka dhaqe, bakka qarxaasaa ka dhaqe, bakka urjii laalan ka dhaqe, dhuga baanan kan jee Qur'aana kafre jechu. Amma ka dhaqu ni jira? Tokkicha sun malee gaa. Tokkicha sun irraa qulqullaawa. Akkaan jee Sheekha Rabbi haa araaramuuf. Sheekha Rabbi haa araaramuuf. Karaa mirgaa Rabbi haa qabu. Nutillee karaa isaanii kana nu haa kan. Warra imaana irra du'e Rabbi nu haa godhu. Amma nu keessa warri amma daaraan tuttuqatan hodduu jira kan isaanii aanuu jira. Kasiini toobbaa dhaba warra duu Rabbi nu godhin. Warra toobbaa dhaba duu Rabbi nu godhin. Warra imaana irra duu Rabbi nu haa godhu. Bakka ittiin ulamaan irraa duute aduu seente jedhanii aduu isinii haa baasu. Khaliifaa Rabbi isinii haa uumu. Khaliifaa isaa Rabbi isinii haa kanu. Isaas jannata Rabbi haa qoodu. Ilmaan isaatiin Rabbi haa uumu. Ilmaanis Rabbi bakkaan haa gayu. Namuu adda irratti dhaabbatuun sabrii isinii haa kanu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلاة الله وسلام الله على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Hawaasa keenya isin hundinuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya, gorsa sheeyni keenya nuu dhaaman nama qalbii qabatee armaa galee Rabbi isin haa godhu. Nama qalbii qabatee armaa galee Rabbi isin haa godhu. Ulamaa gurguddaatiitu bakka kana gartee jira. Dhagayaan jiru yaa warri mukaa kanaa nu gattaa ayyaanii. Mee sheeka keenya jannata Rabbi haa kannu. Sheeka keenya guddaan nu dura akirame, sheeka keenya, sheeka shee Adam Tuulaa kanaan nu dura akirame irra mee jannata Rabbi haa kannu. Mee jannata Rabbi haa kannu. Sheekootiin sheeka kanarraa baate, sheekootii hedduu sheeka kanarraa bahe, mee jannata Rabbi haa kannu. Jannata alfirdoosi Rabbi haa badhaasu. Qabrii isaa Rabbi haa ibsu. Qabrii isaa Rabbi haa bal'isu. Nama qubsuma isaa Rabbi kabaje Rabbi isaa haa taasisu. Magantaa Rabbii dhaabbachuu fi deemnaa, magantaa Rabbi argadhaa Rabbi nuun haa jiru. Ulamaa qudamaa gurguddaa nu keessa jirtu, akka sheeka keenyaa Shee Adam Tuulaa, akka sheeka keenya Shee Ambawwata, akka keenya sheeka keenya Shee Muusaa, hedduu jira ulamaan bakka amma jirru kan. Umrii Rabbi nu haa dheereysu. Umrii Rabbi nu haa dheereysu. Ani jechuma gabaabaa muraasa, abbaa kiyyaa bakka kana jira, akaakuu kiyyaa bakka kana jira. Nama kana gubbaa ejjee haasa'uullee natti illee ni ulfaata. Akkasii wajjiin afaanuma isaaniitiin jecha lamaa sadii bakka kanatti waan galluun akkuma sheeyni keenya nuu dhaamanitti isinii gartee dabarsa. Hawaasa keenya, ummanni nuun dura dabre akki ja'an: mawtul aalimi mawtul aalam ja'an. Namni aalimaa tokko du'uun akka aalamni addunyaa irraa du'uutii ja'an. Tafsiira Abdallah ilma Abbaas keessatti man qatala nafsan, namni lubbuu takka ajjeese osoo waan takka isiin hin ajjeesin, faka'annamaa qatala annaasa jamii'a. Fassara habru haadhihi l-umma, Abdallaan ilma Abbaas akki je'ee fassare, akka nama hunda dachii irraa fixee jechuun san humul ulamaa'a je, namni aalima tokko ajjeese akka nama addunyaa irraa nama fixeen lakkaawamaa je Abdallaan ilma Abbaas. Sheeyni ummanni Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam addunyaa irraa qabu turjumaanni Qur'aanaa, simaa baluun Qur'aanaa, kan Qur'aanuma lafarra deemuu jechu. Arra nama sanii addunyaa irraa deemu. Lidaa ulamaan alagaan amma barachuu jirtuu fi hawaasni biyyaa ummanni ansaaraa kan Madiinaa yogguu Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallamii galan san darasoota bakka birootii qaraatii irra bobba'e moo warruma gandaa sanii barnoota lafaa ka'ee? Tana gaafii darasoota warra ganda keessa taa'ee arkaana isliminnaallee gandan qaraasifne. Sharxii laa ilaaha illallah waan takkallee ka gandatti hin himne. Ani barnootaafiin gandaa ka'e jeetuma ganda keessaa qara'ee deemuufi nama meeqaantam kan qara'eetuma taa'u ganda keessa kana isaaniifiin lakkisa. Iqra'a je'ee qaraasiseeti amata muraasatti yaa ayyuhal muddaththir qum fa'anziri je'e. Oroma'a jechuun akkanumatti ta'anii waan argatan takkaa miti. Ibn Qayyum al-Jawziin akki je'e, Kullu shay'in jamiilin min waraa'i ta'abi je'e. Maqaan ulfinaa tokko, maqaan guddinaa tokko, maqaan sadarkaa tokko eega laffa'an booda arkatan je'a. Sheeyni kun arra addunyaa irraa deeme. Dhalataan biyya kanaa eenyu bakka kanatti hafee akka sheekha keenyaa waan sheeyni keenya barsiisu barsiisa? Gaafii biyya tanaati. Yogguu akkana jennu, ummanni dubartiitiis, manguddoon gandaa, qeeyroon gandaa, shamarran biyyaa nama sheekhaa ka keessa jiru dhaqanii qara'u. Ka guyyaa isaan mijjooyne galgala darasaa irraa waa barachu. Nuti fedhiidhaa fi qoonqoo bichaaf addunyaa irra hin dhufne. Umar ibnu Khaxxaab hadiisa keessatti illee dhufee jira ja'an, Ahabbul ibaadi ilallaahi azza wa jalla man kaana beeyna Allaahi wa beeyna ibaadi. Irra caalaan namaa addunyaa tanarratti nama hawaasaa fi Rabbii akka walitti hin buune godhee je. Akka namni Rabbitti hin shiftooyne nama godhee je. Eenyu isaan san jennaan, humul anbiyaa thummal ulamaa je. Isaan anbiyoota, san booda ulamaadha jedhan. Kanaaf darasaan ilmii wa xiqqasho jettee karaa irraa galtu yaa akhii osoonii fi ilmii ulamaa irraa hin fuune maali biyyi boodan maalitti hafuu deemti? Kaan barnoota ammayyaatiin kufa, asiin diinal islaamiin kufaadha. Nama amma barataa keenyaatiitu kursii nuu qabate. Dhalataa keenya kan biyya tanaa kan gama jiru durattii Suleymaan jechuu ture. Amma obbo Juwaar jennee du'aa'ii godhuufii jirra. Umrii Rabbii haa dheereysu. Umrii Rabbii haa dheereysu. Duraan Juwaar jechuun yakka ture sun maqaa Suleymaan firraa itti baafne. Amma Suleymaan irraa Juwaar jenneeti maqaa dhawaa jirra. Dhihuma tana footoo Lammaa Magarsaatii fi ta Abiyyi nama nyaachisanii bishaaniin liqimsaa nuun jette Wayyaaneen. Baatii muraasa. Yoonii fi waa barachuu baanne sheekootiin koottaa kursii qabadhaa yoo nuun jaan, ani Ingiliffaa kanan baranne, Amaariffaa kanan beekne, mee eenyu ol baaf? Eenyu ol baasuu deema? Hogguu waan baratinii akkanuma ganda keessa teenyee qoonquma bichaa yaan, fedhuma bichaa yaan, kitaaba kaan hangi fanniin 12n takkaa fannii 12nii ol hanga tafsiiraa yogguunii fite. Namni yogguu wa xiqqoo ol jee, yogguunii fi addunyummaan duraa calaqqifte, yogguunii fi fuunummaan nama duraa calaqqise, yaa akhii kana loowwaniis qoonqoo ni nyaatan, fedhii waan ja'amuus numa qaban. Hasan al-Basriin, Al-farqu beynanaa wa beyna al-bahaa'imi kitaabullaahi azza wa jal. Garaagarummaan nuu fi beeyladaa jidduu jirtu kitaaba Rabbii barachuudha jedhe. Bona dhagayaa jirtaa ganda? Warri arma dhuftan amaanaa Rabbii wanni galtaniin akkuma aqiidaa sheeyni keenya ee ganda waa himaa je'etti nama sheeyni keenya guddaan Shee Adam Tuulaa kun maaddaa haraashii je'anii amata baranaa, amata dabre, amata kaan nama 900, nama 700, nama 800 hawwan akka bakka kana taa'uutiitu majliisa dhufee qara'ee ganda galu jira. Waa'ee faraa'idaa faadha baratan, waa'ee aqiidaa baratan, waa'ee ahkaamaa qara'an. Nutii kun biyya keessaa maaliif nama hin barsiifne? Maaliif tetteenya? Kullukum mas'uulun wa kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyaa jedhan. Namni hundinuu ka olii irraa qabamee hanga gadiitti ka aangoo dhabee jiru hin jiru. Hattaa hamma ka ija qabu, ka gurra qabu, ka qalbii qabu aangoo waan irra ta'ee jiru qaba. Inna sama'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula ani hin jenne kana. Namnummaan aangoo dhabee addunyaarra jiru hin jiru. Ija teetirratti aangoo, gurra keetirra aangoo, qalbiirra aangoo. Kanaaf olomaa'iin namni tokko nu keessaa deemuun aduu takka ta'arra seente. Imaamu Shaafi'iin kaana bimanzilati shamsi min addunyaa wa kamaa kaanat al-aafiyatu, akkuma aduun addunyaadhaaf jirtu, akkuma fayyaan qaama namaati jirtu namaa jiraachuu ture jedhe. Mee eenyu aduu tana dhabee, fayyaa tana dhabee, bakkattii tanaa waan biroo fudhachuu jaallate jedhan. Al-ulamaa bimanzilati ra'asi min al-jasad, sadarkaa mataan kun qaamaa namaa jiru olomaan biyyaaf jirtii jedhan. Olomaa'iin sadarkaa fayyaan namaa jirtu biyyaa jiranii jedhan. Mee aduun tun ni ifti kanatti. Yaa akhii, namni olomaa'iin dhabe, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitaabi aqwaaman wa yada'u bi akhariin. Namni dhaloota lama dhalata, du'a lama du'a namni. Dhaloonni namni lama kan dhalatu guyyaa haati teenya nu dhalte tokko, guyyaan lammeessaa guyyaa waa baratte. Dhaloota lama. Duuti lamaanoo guyyaanii fi ruuhin nu keessaa baatuu fi wallaalaan turuudha ta'e jechuudha. Kanaafuu insha Allah warra biyya ofii waa barsiisu Rabbi nu haa godhu. Namaa biyya ofii barsiisu Rabbi nu haa godhu. Warra dirqamaan nu gubbaa jira je'ee biyya ofii waa barsiisu Rabbi nu haa godhu. Sadarkaa olomaadhaa nama dhaale Rabbi nu haa godhu. Sadarkaa olomaayiidhaa nama dhaalte Rabbi nu haa godhu. Warra sadarkaa olomaa arkate Rabbi nu haa godhu. Obsa maali? Amma sheekotiin teenyanis salaanna gartee ja'anii, kanaafuu gartee insha Allah sheeka keenya jannata Rabbi haa kennuufi, aalii isaatis Rabbi haa sabbarsiisu. Qabrii isaanii rawdatun min riyaadil jannaa Rabbi nu haa godhuufi. Dhaamsi kan waliigalaa, biyya teenya nu hundinuu waa baranne, waa barsiifne, akkan teenye biyya teenya wallaala keessaa baasuudhaaf haa jabaannu. Kan gartee kun kiristaana, kun maare maare kan jiru hundinuu waan kana jalaa galaa. Nama biyya teenya tanaa dhukkubu Rabbi nu haa godhu. Nama biyya ofii guddisu Rabbi nu haa godhu. Biyya ofii guddisuuf yaalii godhan malee waarraan kajeelanii, nama biyya ofii guddisu Rabbi nu haa godhu. Bilisummaa nu harka seente tana ta nu harkaan baane Rabbi nu haa godhu. Gaayaan teenya quraanini sun ol ba'uudha, quraanallee ol nu haa baasu. Gabrummaa Rabbi nutti hin deebisin. Nama keenya ka biyya alaatii, biyya alaa jiruu fi ka biyya keessa jiruus warra walii dhukkubu Rabbi nu haa godhu. Obboleessi sadii, tokko ka wajjin dhalatanii, tokko gartee ka amantaati, kaan kan sabaati. Sabaa warra walii dhukkubuus Rabbi nu haa godhu. Amantaa warra walii dhukkubuus Rabbi nu haa godhu. Kanaafuu bilis gabrummaa Rabbi nurratti hin deebisin. Ammallee haftee jirti, keessummaa Rabbi nurraa haa galu. Aboo wayyaanee hin feenu, Rabbi nurraa haa galu. Fanjiidhaan nu fixaa jirti tuni, Rabbi nurraa haa galu. Amiin je'it. O Rabbi nurraa haa galu. O wayyaanee Rabbi nurraa haa fe'u. Keessummaa gala diddee tana Rabbi galeessii haa beesu. Aboo biyya tana teenyuma jechuun nu fixeemi. Mee teenyan jiin teessanii jennaani. Aboo qeyroo Rabbi umrii nu haa dheere. Qeyroo ta wal dhageessu, ta wal kabaju Rabbi nu haa godhu. Obboleessa keenya kan gama jiru obbo Juwaaris nama biyya ofiitti daran yaadu Rabbi nu haa godhu. Obbo Lammaa Magarsaa umrii nu haa dheere. Obbo gartee Abiyyi keenyaa Doktor Abiyyi umrii Rabbi nu haa dheere. Warra wal jala deemu Rabbi nu haa godhu. Warra wal dhage'u Rabbi nu haa godhu. Waa dhabaan nu fixe, waa dhaba kana Rabbi gee nurraa haa jiru. Wal dhabaas Rabbi nurraa haa haa. Waa dhaballee Rabbi nurraa haa haa. Miskinummaan nu fixe, miskinummaa tana gee nurraa haa jiru. Gabrummaa tanaas Rabbi lafa nurraa haa haa. Aamiin jedhe. Aamiin. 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 Biyya teenya biyya nagiyaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya quufaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya quufaa Rabbi nu haa godhu. Aboo nu hukkaamsanii nu nyaatanii, hukkaamama san Rabbi nutti hin deebisin. Aboo dhiiga keenya kan gannaqame addunyaa irratti akhiraa osoo hin ta'in Rabbi nu haa kafalu. Rabbi jalatti irraa nu haa kafalu. Fanjii dhoosan isiidhatti Rabbi haa dhoosu. Harka isaatiin Rabbi isii nurraa haa dha'u. Harka isaatiin Rabbi isii haa dha'u. Aboo abbaan duunaan isiinuu hiyyoomte, hiyyummaadhaan Rabbi isii haa galu. Aboo abbaan duunaan hiyyoomte akkuma. Abbaa sanii dhukkuba mataatiin Rabbi isii haa gale. Boo Rabbi isii haa gale. Olamaa'ii meeqa biyyarraa baaftee jirti, boo biyyarraa Rabbi isii haa baasu. Aamiin. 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 Olamaa'iin natti mufataa, wabillaahi tawfiiq, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Keessummaa fiiduu arma nu dhufu jira jaan, karaa cufame jaani. Obboleessa keenya Jamaal Aliyyi Ifaadha armaan ol deemu jirra, wati akkas jaani. Keessummaa birootii armaan ol dhufaa jira jaani. Mee Rabbii sheeka keenya jannata Rabbii haa kennu. Mee jannata Rabbii haa kennu. Jannata Rabbii haa kennu. Olomaayilee umrii Rabbi nu haa dheere. Yoo olomaayii teenya umrii Rabbi nu haa dheere. Yaa Rabbi, sheeka keenya jannata nuu kenni. Sheeka keenya jannata Rabbi nu haa kennu. Seennaa soomanaa sheeka kana bira dhufee ziyaaree oguun deebu akkiniin jee, sheeka ilmiirra maal faa isin mudate, kophee maal kaayyattan naan jennaan, wanni sheeyni keenya afaan isaatiin naan je'an, kophee maal kaayyanna je'an, qoree miiluma keenyaa caccabseef irraa dhorka naan jee sheeyni. Miiluma keenya kopheenoo yennaan hin jirtu, miilli yogguu nu baqaqe luuqaadha foonee hodhinaan naan jee. Namni ilmi akkana qara'aa tura, yaa xalaba, yaa nama ilmiidha jirtu, ilmiidhatti jabaadhu. Dhaamsi kiyya guddaan biyyaas waa barsiisa. Ahbaashiin biyya qabanna jedhe, hawaarijaan biyya fudhanna jedhe, karaa meeqaan duulli nu jira, wayyaaneenis biyya fudhanna jetti. Jabaadha, barnoota ammayyaatiin diinal islaamii hin tattaa'inaa, hawaa barannu. Wabillahi tawfiiq, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Warri makiinaa karaa irra dhaabdan karaa irraa nurraa banaa fi, warri makiinaa karaa walakka dhaabdan karaa nuu banaa fi isiniin jedhan. Tafaddal. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ كين شيخ شيختي، شيخ نهدي، شيبوي زمانه وفريد عصره، رب جنة هاغرانيس، المحدث الشهير، العالم النحرير، العالم الكبير، العالم الرباني، ربي عمري هارير، ربي هارارمو، ربي هارارمو. شيخ كين ربي جنة هاغرانيس، والرئيس ربي شفاه، شيختي رياسة قد hundi kana hundaa'u Rabbiin isaan haa sabbarsi. Waan nama olomaa'ee dhufaa'u Rabbi haa sabbarsi. Isin cuftinuu hawaasa Rabbi isin haa sabbarsi. Nama guddaadha dhabne, aalima dhabne, aalima guddaadha dhabne. Kanaafuu Rabbi isaa haa araaramu, Rabbi isaa haa araaramu, jannata Rabbi haa qananiisu. Aalii cufaa'u Rabbi haa sabbarsi, Rabbi haa sabbarsi. Akkuma Sheekh Usmaan reefu jee du'aayin godhe sanitti, rakkoo nurra amata 150 nurra turte tana Rabbi nurraa kaasi. Alhamdulillah jaa, alhamdulillah. Meetaa fida haa. Meeytaa as dhiheeysaa, makiinaadhaan as dhiheeysaa, dafa dafaa nu dhiheeysaa, dafaa nu dhiheeysaa. Abba takka ammoo xiqqoo jarjarru beekaa, yoo gartee jarjaraa mani ta'uu baate namni dhufee akka gaaritti xiqqoo nu dhaabbadhaa jedhan, jarjariin haa xiqqoo nu dhaabbadhaa jedhan. Sheeyni waa qaama guddaa waliin qabuuti, waan jarjarfanuu waan qabu haa namni irra dhaabbatu. Manni guddaan kun xiqqoo nu dhaabbadhaa. Rabbi nu haa araaramu, jannata Rabbi nu haa qananiisu, biyya teenya biyya nagaa Rabbi haa godhu, biyya hawaasni cuftinuu wajji jiraatu, obbolummaa wajji jiraatu Rabbi nu haa godhu, hamtuu Rabbi nurraa haa qabu, warra gabrummaa nurra fee kana Rabbi nurraa haa kaasu, Rabbi nurraa haa kaasu. Isaan wanni ibiddi isaan qaba ka isaan boonanii isaan isaanitti Rabbi haa deebisu. ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله je Rabbiin Quraana keessatti. Hamtuun akkuma dalagan deebiti je Rabbiin. Hamtuu isaan dalagan isaanitti haa deebisu. Keenyallee ka wajji dogoggore Rabbi nu haa qajeelu, Rabbi nu haa qajeelu. Ka amma arganne kana bakka Rabbi nu haa ga'u. Obboleessa keenya ka bakka tana koree jee kan keessatti baqachuun hawaasa 100,000,000 dha'uudha malee malyoon nama tokkoo miti. Nama tokko lubbuu nam tokko haa ta'u, nama malyoona kuma 100,000,000 dha'e kuni har'a 100,000,000 balleesse. Rabbi isa haa balleessu. Warri kana yaade Rabbi isa haa balleessu. Rabbi 100,000,000 warra balleessuudhaa deemu kana Rabbi isa haa balleessu, Rabbi isa haa balleessu. Warra hamtuudhaan deemu cufa Rabbi nurraa haa balleessu. Ulamaa'ii teenya ta jirtu umrii Rabbi nu haa dheeressu, tajuute Rabbi haa araaramu. Barnoota keenya, barattoota keenya Rabbi bakkaan haa ga'u. haa ga'u. Kayroo teenya ta hidhatte shawaa hundaa warra dhaabbatu Rabbi haa godhu. Biyya fayyadu, ta biyya fayyadu, ta biyya boossu Rabbi haa godhu. Ilmaan abbootii qeerroo tanaafis Rabbiin kan du'e Rabbi haa araaramu. Haa jiru Rabbi umrii haa dheeressu. Nagarre tana gammachuudhaan bakkaan Rabbi nu haa ga'u. Bakkaan Rabbi nu haa ga'u. Nuti kanaas nu fuute du'a gaariidha. Alhamdulillah, ulamaa'iin namarra dhaabbatuun, hawaasni bareedaan akkana namarra dhaabbatuun, warri toohiida qabu namarra dhaabbatuun kun waan boonuun jechuudha. Sheeyni kun si warra seenaa qabu. Isaan kun dura nahwiidhaan beekama, gaafa duraa daabita jedhanii, daabita booseysaa jedhanii saniin dhaabbatan. San hedduu barsiisan. Eegasillee akkasumatti umurii dheertuu du'aa hedduu barsiisan. Mee takkaan isin irraa dubbadhu, daabita booseysaa kana hoggaa eegalan maal jedhan? بسم الله الرحمن الرحيم جن. الباء ما جاء الجار والمجرور جن. الباء إما أصلية وإما زائدة جن. Kana barsiisan dura إما زائد، إما أصلية وإما زائدة. فالزائدة هي التي لا تحتاج إلى متعلق تتعلق به جن، والأصلية هي التي تحتاج إلى متعلق تتعلق به جن. الجار والمجرور متعلق بمحذوف قدره البصريون اسما والكوفيون فعلا، وعلى كل إما عام وإما خاص وإما متقدم وإما متأخر، فالسور ثمانية. أكن كراني الخميرة الفعل المتأخر أولى، وإنما كان الفعل أولى لكثرة العمل للأفعال، وإنما كان الخاص أولى. أكن جانيتي خانا هند برسيسا دورا أدوهمان بيني برسيسا. Akkasitti nahwii tana lafa kaa'anii Siibooyehii tahanii, arras Khaliil ibnu Ahmad tahanii, ulamaa'iin keenya hono akkasitti ilmii san irraa nu hambisan. Hono sheekni ammas biraa ka biraatiin sheekotiin hedduu jira. وعلى رأسهم شيخ أحمد وفركجان، هو سيبوه زمانه وفريد عصره. خنجام إذا قبل ليبت شيخ آدم، إذا كذبت شيخ علماء جفا، شيخ شيخ جرا، akkasumatti Sheekh Musaa Su'aalaatiis, warri toohidaan beekan, warri shayxaana dhahu, warri bid'aa dhahu, qaamul bid'a, Sheekh Musaa Su'aalaa, akkasumas Sheekh Abdulatiif Hashabaabaa hedduu daawaa godhu, ha barsiisu, ha toohidaan barsiisan. Kanan irraa maqaa dhahe malee kamanii maqaan dhahiniis gaa akkasumas dhiifama naa godhaati. Ulamaa'iin kanaan dhaabbatan barattoota keenya waa hundaan jabaadhaa. Arra keessatti bakki teeysan arra ulamaa'iinis isin, ilmiinis isin eeggat, biyyi isin eeggat, wanni hundinuu isin eeggat. Nama mas'uuliyyaan eeggatu tokko nuu tayaadha, nuu jabaadhaadhaan isin hin jaa. Dhaamsi gaa hedduudha isinii dhaamani, dhaamsini habelle. Jabaadhaa, jabaadhaan isin hin jaa. Barattoota keenya, ilmaan keenya, obboleeyyan keenya arra guyyaa marjifatan, guyyaan diinis gadhaabanis arra. Bid'aa bakka gartanitti irra deema dhawa, bakka gartanitti. Arra guyyaan keeysan aduun haqaa baate, haqaa baate, aduun baate, aduun gabrummaa kutte, aduun warra hadraadhaa ka gabrummaan deemu seente. Arra bakka takka qaban isaan gabrummaa wajji deemu. Warri gabrummaa fe'atee deemu warra bid'aati. Gabrummaa imaama ta'ee dura ka deemu katti kijibu, katti hasaasu, guyyaa hasaasanii jiru har'a keessatti basa keessatti, basa keessatti dubbannee irra bid'aa dhoyi. Hawaasa nuu qaba, 99% haqaa wajji jira hawaasni keenya. Irkoon isaanii kutte, irkoon gabrummaa kutte, ka isaan itti irkatan yaa nama duraa itti irkatu deemu aduun odoo sitti seeniif dhaqqan. Ee, toobanni qeebalamti, waan aduun hin seeninii toobanni qeebal daddafiif dhaqqan. Aduun sitti seenti yaa arraa namaan baaxiraa dhahu qaban, yaa nama bid'atti bishaan naqan, bishaanii itti naqan jedhe, yaa harammaa jala seenee hasaaf, ka biyyi jala seenee hasaaf, ka bakka hin taane hunda seenee hasaaf. Hasaasii miti, arra qeeyroon kaate sirra sitti kaate. Kanaafuu ibbeefiti if dhaqqabi, if dhaqqabi. Hin aarina ammoo, abbootiin ilmaanni jiran as keessa firri isaaniitis ni jira. Hin aarina, haqaa wajji dubbannaa, haqinni haqaa bar. Aqlii dhoksaan ta'u. Tanaafuu nu jabaadhaan isin hin jaa. Sheekha keenya Rabbi haa araaramu. Jannata Rabbi haa qanani. Jannata Rabbi haa qanani. Jannata Rabbi haa qanani. Aalima dhabnee Rabbiin bakka nu haa buusu. Aalima dhabnee bakka Rabbi nu haa buusu. Ulaala inni gartee dalagaan baatu sanii dalagaan isaa baatu sanii dhufam gamni ta'e Rabbi bakka nu haa buusu. Ulaa bakka masjida saffii inni jiru sanii nutti baay'ee Rabbi bakka nu haa buusu. Ilmi inni himamu saniitu har'a namni ilmi nu himu san dhabneeti bakka Rabbi nu haa buusu. Hawaasa keenya kana hundaahu Rabbi haa sabarsu. Nam tokkorraa hin duune caalimni jiruun caalimaa shayxaana 1000 garaa guutte. Duuti isaatiis shayxaana 1000 gammachiifte. Duuti caalimaa. Tanaaf aabidarra, tanaafuu jabaadhaa. Waniin isiniin jee ilmaan keenya shabaabni keenya har'a yeroo teessan marxifadha yeroon daraganis har'a tashammar an sawaa'id aljidd wal ijtihaad. Ayyuha shabaab أيها الدعاة إلى الله تشمروا عن سواعد الجد والاجتهاد. هذا دوركم، جاء دور الشباب، جاء دور الحق. أفلت شمس الباطل، غربت شمس الباطل، شرقت شمس الحق.